Hundumtuu akka wal fuutu, wal fuutan barbaada. Wal fuutan. Akka wal fuutan barbaanna uummanni. Maalumaaf warri dhiirotaa dubartii ulfeessitanii bukkeedhaa sokkitu? Ashamaa, akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show hundi keessanuu? Har'as viidiyoo haarawaa babbareedaan isin deebineeti jirra. Warri YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taasanii har'a reef gara chaanaala kanaatti dhuftan, baga nagaa dhuftan isin jecha, chaanaala kana subscribe gochuudhaan, viidiyoo kana immoo like gochuudhaan akka maatii taatan kabajaan isin gaafadhaan jedha. Har'as viidiyoo babbareedduu isinii fuuneetii dhufnee jirra. Amma viidiyoo babbareedaa isaa ilaallaa jechaadha. Egaa viidiyoon ka duraadha. Viidiyoo bareedaa baay'ee na kofalchiisedha. Isinitti agarsiisan deebina. I'm really surprised. Mucaa gidduutti rakkisanii hoo maal maal inni qooddadhaa, qixxeetti isiniin qoodaan na bira fidduu isiniin qoodaa. Haa ta'u gaa, itti fufna. Ammas raachuudhaa fi makiin akkuma itti fufanitti jiru. Meemi viidiyoo jaraa tokko ilaallaa. Suura koo qaayeddachi booda. Suuraa kee argeen gammada. Fuulli kee narraa bada. Raachuu, raachuu, raachuu. Kunoo. Raachuun egaa mucaa kana gara ammeessutti jira. Baay'ee bareedu. Ammas gara fuulduraatti viidiyoon babbareedduun kanumti jaraa jira. Gara dhumaarra ilaalla. Ammas kan itti aansu viidiyoo babbareedaa jira. Itti fufna. Waa sin gaafadhu. Nu gaafadhu. Anan na gubu. An na ciinceessu. Ammirrrr na godhu. Maalumaaf warri dhiirotaa dubartii ulfeessitanii bukkeedhaa sokkitu? Bro koo. Ookoo. Tapha kubbaa miilaa laaltee beektaa? Eeyyen. Taphataan tokko goolii yeroo galchu bukkee dhaabbatee beekaa? Hin beeku. Goolii galchitee fiigdee jechaadha. Baay'ee naan galle, garuu warri isiniif galee yoo jiraate koomentii irra naaf kaa'a. Viidiyoon itti aanu waa mucaa xiqqishoo kan dheengadda tokko ilaallee turre, viidiyoo lammaffaa irratti ilaallee turre mucaa sana. Viidiyoo bareedaadha, waa'ee nama kofalchiisudha. Viidiyoo addaa ammas qabadhee isinii dhufeetan jira. Sitti duute. Guddaa'e, guddaa'e. Maal taate? Aljifaan na wallale. Qoo eenyu isheen immoo Caaltu? Dhiirri bifana wallale isheen xabbaase. Eenyu isheen immoo Hawwiin? Mucaa dimbillaahi. Dammallaash isa kam? Bifa kanaan immoo jaartii ishee goda keenya ishee farsoo nagadduyyuu isheeyyuu ati intineetteetta jechuudha. Shibirree moo isheen kalcha gabaa gooti. Singal jalqabaa kooti jedhe. Dhiirri akka kanaa jira. Atu sabiyyiin ta'e dhiirri akka kanaa jira. Garuu ta'u malee mucaa kana sabiyyummaa nama akkanaa barsiisuutti jirtu isin waan gaarii natti fakkaatu. Haa ta'u, baay'ee namatti toltu, rabbi isin haa jiraachisu jedha. Viidiyoo tokko isa kana itti aanuun booddee viidiyoo baay'ee nama kofalchiiftu, baay'ee nama gammachiisu tokko kana ilaallee yeroo deebinu gara maakiif raachuutti deebi'utti jirra. Meemesii kana ilaallee gara maakiif raachuutti yeroo dheeraa kennineefi ilaalla jechaadha. ከአሁኑ ማሰብ ነው። Qoy qoy qoy, al tokko ati malee subscribe hin goone, likeis hin goone ammallee. Dharaa galii galii, amma dafii dafii godhi godhi subscribe. ከአሁኑ ማሰብ ነው። No, no. Tiktookiin akkana ijoollee maraachuutti jira gaa. Karaarra taaksii dhaabanii akkana gochisiisuutti jira. Akkuma argitan baay'ee nama ajaa'ibaa, viidiyoo ajaa'ibduudha. Viidiyoo ammaatiin akka bohaartan abdiin qaba. Ammas gara fuulduraatti kan makiif raachuutti fufna. Viidiyoo tokko ilaallee walitti deebinaa jechaadha. Itti hima osoo hin dhaga'u. Maal jedhee itti himu? Gizee live seentu hin darajaan manni kan kee ani jechuun maali jechuun naan galee bara. Tiktookiin kun kiyya moo keeti? Kan lamaan keenya. Yoomi as, yoomi as. Naa kan kee qofa. ኧረ እባክህ። Yoomiyaas TikTokii maakii orroo jaamaree raachuun damaakii joobar kan manni mana kiyya geessin raachuu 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 guestii nama 40. Eenyudha mucaan inni qeengadda post goote, eenyudha? Na ficcisiisa. Guestii nama 45. Eenyudha? Eenyuun post goote ati kaleessa? Ka post godhuti miti amma. Ka post godhuti miti. Guestii argatanii maal raasuu deemtanii raachuu raasuu deemnan jaani mana አይነት ነገር ነው ይሄ? Anis na rakkisan. Itti marii. Maal jedhetti? Ani bar dogongoreetiin TikTokii raachuu TikTokii raachuutiin seenu moo TikTokii kiyyeen seen jee profile qaqqabee ilaaluu eegale maakii horroo jaagiseen qaqqabu. Maaltu namni maakii jee barreessu dhabame harkitti mana kana keessatti mungur ነው። Shuxmuxmux injeen har'a itti himi waan itti himtu. Maalin jedhiin? Maalin jedhiin? Shilimlim injeen. Shilmixmixmixetti? Ee, shilmixmixmix injeen itti himi. Takossaruun waan guddaa sitti fakkaate moo hin takossattara? Dhaggeeffatu sanii miti, raachuu raachuu single ati. Na jalaa bade, Ingiliffaan beeku tokkollee. Maalidha? Ingiliffaa irraan fadhe. Ingiliffaa yoo sii hima malee ati siin galu sila. Mana namaa amma fakkeenyaaf ani akkam jee akka uummata kan gaa miidiyumarra dhuma wanni hundinuu. Mana namaa yoonii mana nama guddaa dhaqee haasa'uudhaaf dhaqe. Raachuu waa'ee raachuu akkam goote, waa'ee raachuutti yaati. Maal jechuu, mana namaa guestii haasa'uu hin danda'u, mana kiyya banachuu hin danda'u, godheet na meeda'u itti himi gaa. Maal jedhetti moo? Kun yeroo duraati. Kan biraa immoo kan haaraa ta'e immoo jira ammas. Mana namaa yeroo dhaqeyyuu kan raachuutti yaadedha hin jedhamasii. Ammas gara gaafii anaaf si'atu wal fuune kan jedhu viidiyoo tokko hin arge, meeme ilaalle walitti deebine kanuma jiraati. Hundumtuu akka wal fuutu wal fuutan barbaada. Akka wal fuutan barbaanna uummanni. Duuba hin ta'u ree. Isaan waan jiran. Hin ta'u. Fedhii uummataa. Mee wallahi je uummataaf hin jiraadha, fedhii uummataatiin guuta. Mee wallahi je isuma dhugaa rubbii. Ani akkasan godha. Amma ani barbaadeen miti si faana intini gochuu. Garuu fedhii uummataan dursaan. Wanta uummanni Maali jettan ijaa gurraacha? Ati akkam, nagaa fayyaadha, baga nagaan dhufte. Wanta uummanni kunaan jedheen haalaan ta'ani. Ani immoo barbaadeen miti, si barbaadeen miti. Garuu uummanni akkas jedha taanaan ani jireenya mataa koo hin qabu, yaa ani uummataafan jiraadha. Uummanni immoo si wajjin akkan girgirrii godhuu barbaada taanaan, akkan girgirrii uumuu barbaada taanaan. Mee wallahi jettu yoo mi'aas sirraa wayyaa qabdi aboo. Ani amma Har'a immoo baay'ee bareedda. Miti, galatoomi. Galanni kiisii hin galu. Inni kiristaanaati musliimaa minaamin minaamin hin jedhina. Nu lamaan keenya Oromoo. Yoomiin jee. Ayi, commentiidhaan akkas jedhu. እናታቸውን ውሻ ምቀኞት። Okay, na galchii, okay. Ani amma barii Maafan miira kee caaba? Maal si gasham? Ati intinidha, የገነት በር ጠባቂidha. Ati musliima inni intinidha. Maal abbaa kee si gashe nuti walii gallatana? ምቀኛ. Nama miqanyaan jibbee ta'e. Ree. Wayne, wayne, wayne. Yes, akkam jirtu? Akkam jirta bareedduu? Shugguxii koo. Rasaasa warra tuulamaa, nagaa jirtaa? Awii, akkam bareeda. Jirtaa raachuu, nagaa keedha? Ilaala amma shugguxii jechuu eegalanii maqaa shugguxii dhageenya. Ay uummata kana. Shugguxiin bar dhabamte mana kana keessa shugguxii shugguxii namni jiru dhabame. Maaliif jirta akkam? Wayyo wayyo ilmaan du'e. Raachuu jirtaa saawuyyee. Jira seetiyyoo akkam bannaati. Fayyaa keedha. Fayyaa maaliin qaba eddan fayyaa dhabee bubbulee hirriba hin qabu taa'uu dhaabbachuu hin danda'u. Fayyaa maaliin qabaa jettee? Suura laala suura galaabata. Akkam si godhaara? Uu dhiisi bannaati. Ivoolaa ivoolaa bashitaa ivoolaa jedhamu sana beektaa? Wayii obboleessa koo wayyaa nafsuu bakka kee anaa gaggagsa. Ani ati waa taate taanaan maakii harka qabee mana seera addunyaatti dhiyeessa. Allaqqaata mandazi. Oromoo nuun gadhiisu hin jiru. Sijjamar Oromoo bani qallaaq. Ishiirra lola uummanni dhimma kun. Egzaabeerin si qala Oromoon si qala baay'ee daafii kootti. Araban. Foon haadha qabu. Banee qal'aa qabu Oromoo. Ilaame uummanni Oromoo amma asirratti jechuudha malan argabeetta guyyaa guutuu jechuudha. Akkuma namoonni nu arrabsan jiran, namoonni nama jaalatanii namaaf gammadan jiran, namoota dhiphatanii suura keessa naqqanaabbaranii cidha godhanii makiinaa fidanii walitti hidhanii sirbatti hidhan tokko isaanuma ilaalee hangam dadhabe amma namni kun jaalala isheetiif isaaf qabu kan jedhu laayikiitti dhibamaan immoo dhaqe. Ay, Oromoo. An bari wanni hundi na jijjiiramee jira bara. Gizee laayifii seenu mana namaatiin seenatti fakkaataa jira. Wallaahi waan mana kiyyaanatti fakkaataa hin jiru ni beektaa? Yeroo inni laayivii seenu mana isaa jalatti maqaa kee qofa barreeffamaa jisuuf jedhiituma yeroo tokko dhokadhu dhaqii ilaali kolfumaan duuta bara. Akkee barreeffam ta'a. Anaan hin gadda nama raachani malee. Ani immoo na arsitee ture nama wayii post gooteetu xinnoo tabasaaca'een ture. Achi bisiccitiin sunis jira. Ilaa ammaa koomantii ilaalu jira garuu koomantii nama maqaa kee barreessu tokko hin jiru. Hanga nama qabu manni siin jaalatan hin danda'u. Maqaan koo maqaa kee miti maa girgirrii uumtate. Exactly. Yoo Waa'ee Ngaa ni ga'a ni ga'a ni ga'a. Ramma hamma na wajjin turtan viidiyoo kana ilaalaa turtan oomu tokko isinii qaba oomu tokko isinitti hima. Baay'ee baay'ee baay'een isin jaalladha. Viidiyoon har'aaf qabadhee isinii dhufe kana fakkaata akka isin ittiin bohaartan akka ittiin bohaartan abdiin qaba. Amma viidiyoo biraatiin walitti dhufnutti nagaan naaf turaa isiniin jedha. Baay'ee.